kabajamtoota hordofa keenya dachaanii dhufnee jirra. Akkuma agartanni achi dhaqee waan ajjiin itti jiru hunda isinii waraabuu kiyyaanii yaadattani. Amma ammoo wanni viidiyoo kan isinii waraabu wanni angoluu yeroo inni galutti kaameraa kaawwadhee akka mujiin maal fakkaata maal jedhee gaafadha. Mee maal akkanaan jedhu waliin daawwannu taa'ichaadha kabajamtoota hordofa keenya. Mee waliin daawwanna. Viidiyoon kun baay'ee nama leenaarsu. Innillee buruufuu namni tokko dhokatee waa dalagu namni na argu anatu nama argaa hin jirre malee namni na argaa hin jirre jedhee waa dalagu yeroo kamuu namni waa dalagu. Nama argaa hin jiru malee garuu namni na argaara jedhee waa balleessuu qaba. Isin jedhaa hajjiin garuu iddoo hojii akka itti raffisnu agartaniirtani. Haggee! Maal akkinaa? نوم انت جيت تشتغل ولا جيت نوم يا اخي ادنا جينا ادنا جيت وين جيت وجهك قضي شكلك نايم لك ساعتين لا ادنا جينا لا ما في جي شوف ايش ملابس شوف الركب انت في شغل هنا كيف في ملابس ما في زبون انت في عامل هنا لا انا عشان يعني ركب الملابس مش واجد ها ليش تصور لا صور اي ليش تصور لا صور ايش خلاص خلي خلي انا اكلم صاحبك اللي جابك هنا اشتغل انت في نوم ولا في اشتغل انت تسوي لي مشاكل والله يسوي لي مشاكل انزل انزل تحت غسل وجهك ماء والله انزل غسل ماء وجهك وارم اذا يشوفك زبون يقول انك نوم انا ابغى اغسل لا يسوي قلنا لك ماشي اجين كان ايوه اني قال امو كاميرا روسي mi akka mojii maal fakkaata maal maal jedhanii waan inni jedhu mi bada jedhamu ulfaata jedhamu ulfaatu jedhamu maal akka inni jedhu waliin kan daawwadhu taa'ichadha hankaruma sagantaa keenya hojiin turan affeerra keenya namni kammoo yeroo hojii seentan hojii keessan jabeeffattanii dalaguu qabdanii isiniin jedha rabbi isinii alaaffisu kana gudimaa hajjii wajjiin kan daawwadhu ta'a. Akkuma jalqaba isiniin jedhachaadha sa'aatiin hajjiin ga'u ga'ee jira sa'aatii kana dhufa inni anamma akkuma jalqaba isiniin jedhe. Akkuma dura isiniin jedhee jechaadha kaameraa kiyya dhuffadhee eegaa yeroo inni as ga'etti jechaadha hojiin akkamii akkam hojiin sii ta'ee maaliidha warri bira hojjettu sun maal siin jedhaa jiranii nama gaarii siin jedha ammoo nama bada siin jedhanii maal maal jedhaa jiranii maal akkanaan jedhu waliin daawwanna jechaadha. Ani rafuuf ka'ee dhugaa dubbachuudha jechaadha lafti kun sa'aatiin kun halkanii rafuuf ka'ee hanga viidiyoo kana waraabuutti rafu jedheetumaan isuma eegaa jira. Kana mii maal akka inni naan jedhu kan waliin daawwannu taa'ichaadha. Amma kaameraa kiyya dhuffadhe sa'aatii biraanki illee jedhuuni waan takka illee jedhuuni kaameraa kiyya dhuffadhe yeroo inni balbala hosseenuun beekaa balbala lama qabna yeroo taa'anseenitti kaameraa kiyya hin jalqabsiifadha. Haaluma salphaadhaan yaada isaa bara hanga dhuma sagantaa kennan hordofaan affeerra ka'u. Waa dalagee deebi'a. Akkam? Nagaa olii. Nagaa olii yoo. Kankaa olii taa'e. Taa kootu. Taa'e mi. Ndadabee fira kuufi. Taa kosa kana deeta. Kami. Taa'e. Mbe waan. Wallaahi. Wallaahi. Akkam? Nagaa maal maali? Hiruu wal fakkaate adag. Adda fayyadee ba'a. Sima eegaara. Adda baree ko baay'ee. Akka hin dalga dhufe kan isaa ol ta'e dadhabnee dhufne galii naan ba'e. Hojiin akka? Hojiin bareecha. Kasiin jiru? Akka mufi? Hojii biraan illee argee beekta sii ta'e? Hojiin naa ta'e garuu isaa dhiira malee dhiqqoo ulfaata. Laa ta'e itti ta'ee rabaa. Saama dheeraa tokko rabaa inni ta'e bareedu hojii uummanni na jaallatee akka ajaa'ibaa kanatti maali? Har'uma qal'imaa fi karaa siin baay'ina. Nafara dhaabatee abba rabbii hidhiin bahinaan jira. Kan itti booda laa beekaa jedha jechuu hin bira bahe. Jira walaa dhufu. Mashaallah bareeda. Lafa manni baay'ee miskiina. Lama ishee hojii maal sii taana sii ta'ee jennaan kalaas akka waan ta'e. Ammaaf ta'e inshaallah kan duraatiin rabbu maara lafa sun jette. Kasaa gaafa argaan na biraati. Ofii amma hojiin sii ta'e yaa'anii si jaallatan jecha isaa. Uummanni kan. Bareen achuma xaqqaa garaa garaa. Ati maaliif hin baay'attani?
لا إذا ولا لو في خلاص دلالة زمبر وادرين با أيوة لأن ربي يدين بين أجر سجالة تيجي جا إيه قال جالس ما بيجي بين سو سندبري لا دبري سندبري سام ليه زمان وديكو هذا سجاكي أوف أيوة سلام عليهم برا خلاص درجة إيجارنا نوكي ربع بيت ما شاء الله كبير ما شاء الله بريدك. كم سعر مسينا؟ أقول كم سعر إن شاء الله سعر الجراز يجون. لا عادي ده ما البوتر. لا كو توكو كار جي يوم اللي نبي تكو سنين لا جبارة قالوا ساعتي ني عند ساعة جاتي فانجيز. ساعتي تكو ساعتي تكاد تدور تك. لا كسر أبو دمار غير عن كبر بعده كسر خرنجين غير بعده كسر سنين غير بعده. سيفر بعده نعم ما. سيفر ليش؟ ها؟ سيفر أنا كجابة. ما نقول لك انا اقول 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 لك انا كسر آجي الله الله عند الله يقوله يا كينو ذا رسالة يا جماعة وابجيرة لو تريني مكاتي أيوة لا بجمع ذا ربي يا أخي والله ما شاء الله قرو وانا نقودانا نين كاتي مكانا مليسين كيساني ديس جارم تنكرم تساني دي وهم دجار جارنا ما دي وماني ما نياتا ما قوداني مثلا نقوساني مبليسين ايه بجارة سنجيرة ايه مارسي يا فينو نانجيراني تيكو دروني أسيرة فيتهم نياتا فيتهم كنا فيتهم نانجيرا ما رو جتر ما چيزا وچو سريسو أمتا مبستا يعني أمتا مبستا قاتي إنو إرو جنام ري يعني كاكاتين كانوا تقوثو كل جراسا ني إتو غرسيسا في يو بغنان زبون دوه والليس ترتبا انتو ترجد انتو ترجد غرس ولو نانجر يعني إدوك أنا ما رأبت تاني ما تي تاني جرا. ما هو جين هو جين كان كده مرة أنا بجد بدمي. أكفيت تيت. أنت إيه تكفيت؟ كمان جرا تلعب تي جري لين تيتي هو سكوا حتى. أنت إيه تي أجر؟ ها؟ أنت هون؟ إيش تا؟ ها؟ إيش؟ يعني بشر ما نجير كده إيش تيت؟ درجة مرة. كانوا قرتي بكون في جيت هذا ما كذا قنا كذا هذا هذا ريب مال بالله لا يعني إيش تيتا يعني بكا سوبر ماركت كيس يروبا ينتاني بيتات يعني ينتاني هو جين جاري جاري تيتي إذا كانوا قرني تذا من ما هندو إنساني تاور كده يار والله ولا مجرد إيش أقول تاني تار هندو هندو جاري هندو بكون قرقيتا ليش أقول لك أنا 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 أقول لك أنتي كيسانى كاميرا وسرقان يا أيشي هاسانى كنا أبو كاميرا رلته تو بكوني غورته تو بقطع سامبو تكاثى تو وجي كيرا ثالث آه ما عندي مدرعة أنا ما تاري يوم تدا يوم ربو جنوا رابيس دابا دابا ربو رابيس دابا لا عادي وجيرا إيه وجيرا نابا تونا ما ركوا ورا بيت وجيل لي دابا تي بجيت دم بابا تشوي ما جرا دابا خلاص دينك إدرست إيش ما دين لا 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 لا
akkuma agartan kabajamtoota hordoftoota keenya ittiin baay'isnee ittiin jajjabeessinee akkanatti hin beekanneef jecha hojiin akkuma qofa hidheenii lashlash jalaa jedhee akkuma isin agartan kana jechaadha. Hojiin gaariidha. Isaan na jaallataniidhaanii maal maaliidha garuu akka taa'ullee dhagayettan afaan isaan irraa baay'ee jechaadha. Iddoo isaan keessa taa'uun hin danda'amu hojiidha. Walii gadi deemtee dalaguu malee sa'aatii qabda sa'aatii boqonnaa sa'aatii boqonnaa boqonnaa sa'aatiin hojii hojiidha. Inni ammoo akkanuma dabanii ijoolleen isaanii illee ta'etti akkuma jedhe san dhageettanii jirtanii akkasii rabbi alaaffisu viidiyoo kana amma ammaatti inni kaachii waraabuu kiyyaallee qaban qabu iddoo hojii isaa dhaquu kiyyaallee qaban qabu asitti illee waan kana waraabaa qaban qabu walaa biraan kimiti wanti kun dhugamaan inni dhibbaan dhibbatti hammam tokko akkana sobaarullee dhibbaan dhibbatti akka isaa sobamaan jirrallee arguu haa danda'uuf waan kana goone. Viidiyoo kana jal jedhee gadi isiniin dhiisu yoo hojiirraallee baasan akkasitti gaafadhee maaliif si baasan jedheen akkasitti viidiyoo waliin qabee kan isinii gadhiisu ta'echa innillee haa argu boru waan biroon innillee haa argu isin jedha. Kana fakkaata warri viidiyoo kana jaallatan laayikoodhaa yaada keessaan karaa koomentiitiin warreessaa isin jenna.